Shamarran Duubaay jirtuu fi ta Su'uud Arabiyaa jirtu. Alfoo alfoo ta Kuweetiin jirtu warra biyyaa jaarsa qabu ilmoo tokko qabu. Diqqo deemtee baatii lamaa sadii ruuza kana xallaftee shiroon keessaan haphanne jijjiiramte hin jibbisiisa. Maaliif? Telefoona bitattee asirra minaamin tiktookii kana maal jettee ufa waraabuu eegallaan ka biyyaa sun hin jibbisiisa. Osomaa isiin ka biyyaa san awwaaltee sagalee isaa tuffattee bar isumaa miskiina duraan madabii gubbaa waliin rafaa turte. Asiin jaarsan sukkuuma, asiin tayfin sukkuuma, asiin injiraantu sukkuuma, asiin tuyaanan sukkuuma. I want to take this. Jireenya san dagattee jibbiti jechuudha. Akkaataa isiin bakka isaan itti walii kennaa turan biyyatti ilaalaa jaalalala. Diinota meeqa keessa turanii ciisanii jaalala walii kenna warri Itoophiyaa kun. Diina meeqa keessa ciisee jaalala walii kenna jaarsaaf jaartiin Itoophiyaatti. Diina meeqa? Eh? Diina tayfiin jira, injiraan jira, tuyaanni jira. Qorra itillee hoo? Itillee irratti mee dubee beektanii itillee loonii? Itillee erbeewwan hin diddi amma takkittiin hin dubbatu. Lakkoofsa tokko barreessi itillee irra tarafaa turte yoo jiraate. Eeyyee seenii arsii maanyaa. Gobas gobasiitii. Innaa.